Harka fuunee kan jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka isin jirtan maratti sinaa ga'u jecha qophiin keenya ammas barnootaa jedhu kan torbee kanaa jalqabee jira. Egaa akkuma yeroo kaanii qophii keenya har'aatiin waa'ee afoola Oromoo, waa'ee gootaa akkasumallee beekumsa waliigalaa aga beeknu wal barsiisuudhaan wal gaafachuudhaan ittiin bohaaruudhaan kan nuti waliin turru. Isinis mana keessan teessanii qophii keenya ammas barnootaa jedhu hordofaa kan jirtanii gaaffii keenyatti hirmaadhaa eessayyuu hin deemina. Turtii gaariin waliin qabaadhaa kan isin hin jedhu ani Lubee Girmaa ogeessi kaameraa keenyaa immoo Tolasaa Bultiidha eessayyuu hin deemina. Tole gaaffii koffiyyamaa waan taateef ulfaadhu mee walaa barra. Ashi dhufeeraan jedhama. Ati Galatoomii Abduu Abbaa Machaa Abbaa Kisaan jedhama. Eshi maqaan koo Daawit Taaddasaan jedhama. Taaddasaa Ayyalaan jedhama. Egaa akkuma beekamu torbee darbee keessaa guyyaan injifannoo Adwaa gaggeeffameetudha kan inni ture. Marsaa meeqaffaaf ture kan gaggeeffame? Marsaa 128ffaa. Marsaa 128ffaa. Kana dura baramaa miti uummata Oromoo biratti akkasuma kabajamaa miti amma keessa garuu bal'ateera. Akka natti fakkaatutti xiyyeeffannoo nuti isaaf qabnu baay'ee gadi bu'aa ture. Sababa kanaaf uummata Oromoo biratti baay'ee kabajamaa hin turre amma garuu kabajaa jirra. Marsaa 128. Kana dura uummata Oromoo biratti baramaa miti ayyaana Adwaa kabajamuun isaa amma keessa garuu bal'ateera. Maddi isaa eessa? Eenyutu jalqabsiise akka bal'atu? Maddi isaa baay'ee bareedaadha. Kuni Adwaa jechuun waan lama of keessaa qaba. Inni guddaan amma namoonni baay'ee waa'ee Adwaan beekani. Adwaa jechuun sirna Xaaliyaaniin biyya keenya Itoophiyaa irratti fiddee ofirraa qolachuuf uummanni Itoophiyaa kaabaaf kibba bahaaf dhiyaa bakka jiran hundumaayyuu yaada tokko qabatanii irratti hirmaatanii yeroo sana gochaa isaan kana godhanii biyya kanaaf nageenya buusanii namoonni dhuunfaan finxaaleeyyii yookaan warri olaantummaa agarsiisuu barbaadan akka sabni tokko duwwaan waan kana irratti hirmaatee agarsiise malee Adwaan guutummaa ani ijoollee Oromooti yoo jenne wanta itti nu mudachiisu hin qabu jechuudha. Biyya kanaaf ijoolleen Oromoo aarsaa baay'ee kaffalanii aarsaa isaa waggoota baay'ee kaffalanii inni irra yeroos kaffalee as ga'e. Adwaan kun immoo kan fide namoota muraasaan miti sabaaf sablammiitti irratti hirmaate garuu adda durummaan ijoolleen Oromoo hirmaannaa kan irratti godhanii maqaan isaanii mayyuu bakkeetti hin baane ganaa gochaa baay'ee barbaachisa. Marsaa 128ffaaf gaggeeffame. Gootota Oromoo achi keessatti gatii baasan jeneraalota Oromoo warri jedhamani san keessaa meeqa? Isaan 12 keessaa Oromoon meeqa achi keessa? Oromoon kun 8 natti fakkaata. Maqaa isaanii naata tarreessuu dandeessaa? Kan akka Baalchaa Tsaafoo baay'eedha wantoonni achi keessa jiran kan Baalchaa Tsaafoo kan akka Hayilee Fidaa kun kan akka Abdiisaa Aagaas kan akka Jarrakka Waaqoo guutuu keessa jiranu kan akka Elemoo Qilxuu kan akka Waaqoo guutuu kun egaa baay'eedha. Gootonni Oromiyaa yoon si waamuu danda'e jedheeti baay'eetu jiru beektaa. Hunduma isaaniitti irratti hirmaate jechuudha walumaa gala. Akka Mililikii fi Tsaayee Deebii jechuudha. Jarri kunis keessatti hirmaatanii suuraan jira achi keessatti ka'ee jira. Gama kanaan ja'a wayii godhamee kan ka'ee jirudha. Malee kanan beeku ammana jechuudha afan siin jedhe. Garuu baay'ee waamteetti ammatiyyuu. Ishii ulfaadhu si galatoomsi siin jedha. Sallim bara 128. Kana dura baramaan turre uummata Oromoo biratti guyyaan injifannoo Adwaa amma keessa garuu dabalaa ture maaliif jettee yaadda? Uummanni Oromoo waan ta'eef beekuuf Oromummaa isaa waan beekuuf jeetan yaadan. Ibboon si gaafadha ibboo. Eebeeb. Ganama luka 4 deema. Guyyaa luka 2 deema. Halkan luka 3 deema. Eenyudha? Ganama luka 4
guyyaa luka lamaan galgala Galgala luka sadiin deema. hin beeku waan akkasii jira Mee yaalii ibboo kana. asha guyyaa luka afuriin hin beeku Ibboo. Dhib. Ganama miila afuriin deema. Guyyaa miila lamaan deema. Halkan miila sadiin deema. Eenyu? Kun seexana malee baluusaan beeku. Ibboo. Ibbakka. Ganama luka afuriin deema. Guyyaa luka lamaan deema. Halkan luka sadiin deema. Eenyudha? Ganama luka afuriin deema. Galgala luka lamaan deema. Ganama luka afuriin deema. Guyyaa luka lamaan deema. Halkan luka sadiin deema. Eenyu? Nama. Nama maaliif jette? Nama wanta jedheefi tokkoffaan luka lamaan deema. Gaaddidduu qaba. Gaaddidduu sana itti dheetanillee jechuu danda'e akka yaada kootiitti. Gaaddidduun qofaasaa jechuun afurfaati, sadifaadha, lamafaadha. Gaaddidduun immoo meeqaree? Gaaddidduun lama sin ta'a jechuudha. Tokko gaaddidduu tokko ta'eeti mul'ata yeroo ati deemtu si biratti lafiitii kee bu'ee gaaddidduun kan dubbatuudhaaf sin deemuudhaaf sin jechuudhaaf hin jedhe beekta. Kanaaf akkas ta'a jedhee yaada yoon irraa makeef na of kolchi. Amma fakkeenyaaf duumessi hin jiru, gaaddidduun hin jiru jechuudha. Sa'aatii sana hoo namni akkam ta'are? Namni lama ta'a yeroo kana luka lamaan deemaa isa jedhanu ta'adha. Yoo duumessi dhibee aduun jiraate gaaddidduun uumamuu danda'a. Kan immoo kan hin jiraanne ta'e uumamuu hin danda'u. Ibboo. Ibbakka. Ganama luka afuriin deema. Guyyaa luka lamaan deema. Halkan luka sadiin deema. Eenyudha? Nama. Maaliif nama jette? Yoo namni ganama guyyaa dhalatu luka harkaa fi miilan deema. Umrii waggaa tokkoon booda immoo luka isaatiin deema. Isa yoo ture immoo luka sadiin deema jechuudha. Ulfaadhu. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Gaaffiidhumaan si gaafadha. Intala Oromooti. Gabrummaattiidha kan isheen gurguramte. Mootii biyya Jaarman ilma isaadha kan ishee bitate jechuudha. Intalli Oromoo kun maqaan ishee eenyu kan gabrummaatti gurguramte kun? Na of kolchi beekuudhaaf hin dandeenye. Yaali carraa siifan kennaati. Eenyu akkasiin taate tilmaami intala Oromoodha garuu. Naannumne. Monaalisaa bilillee yookiin Mahibuubaa Maqaan ishee asitti bililleedha. Mahibuubaa sana eenyuun moggaaseef? warma fudhatan taaka. Obboleettii namicha wangeela Nasiboos mucaa bareedu maqaa ishee na harkaa bade gaa. Yaala maqaa carraa jilladha. Maqaa ishee na harkaa bade jesse. Seenaa ishee nageenya? Nageenya. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Gaaffii koofeeyyamama waan taateef ulfaadhu. haa ta'u galatooma. Galatoomii ulfaadhu kabajamiin siin jedha. Haa ta'u ishee galatooma. Innis galatooma innis nan galateeffadha. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Walitti deebinee jira egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophii keenya ammas barnoota torbee kanaatiin irraa barattaniittu akkasumallee ittiin bohaartaniittu jenneetudha kan nuti abdii qabnu. Gaaffii gaafachaa turre keessaa tokkoffaa irratti torbee darbe keessa yookaan ammoo torban har'aa guyyaan injifannoo Aduwaa gaggeeffameetudha kan inni ture. Injifannoon Aduwaa kun marsaa meeqaffaadhaaf kan gaggeeffame jenneetudha kan nuti gaafanne. Egaa guyyaan injifannoo Aduwaa kun marsaa 128ffaadhaaf kan gaggeeffame yoo ta'u seenaan isa duuba jiru yeroo baay'ee
mayyee kanaan dura injifannoon Adwaa uummata Oromoo biratti agasmara kabajamaa miti jaallatamaallee miti sababni isaas Adwaan keenya miti jedhee waan uummanni Oromoo amanuufi jechuudha. haa ta'u malee yeroo dhiyoodhaan keessaa Hacaaluun Adwaan keenyadha. Jeneraalota Adwaatti hirmaatan 12 keessaa jeneraalonni Oromoo 9dha. Kanaafuu guutumaan guututti Adwaan keenyadha jedhee waan uummata keenya onnachiisee fi guutumaan guututti uummanni Oromoo Adwaa ofitti simatee jechuudha. Gaaffii lammaffaa gaafanne ammoo Ibboodha. Ibboon kunis ganama luka 4 deema, guyyaa luka 2 deema, halkan luka 3 deema. Eenyudha jenneetudha kan nuti gaafanne. Walumaa galatti deebiin isaa namadha. Kana jechuunis ammoo ganama luka 4 deema jechuun daa'ima waan ta'eef curruqaa daa'ima waan deemuuf luka 4dhaan kan inni deemu. Guyyaa ammoo waan dargaggeessa ta'uuf luka 2dha kan inni deemu. Halkan ammoo waan dulloomuuf luka 3 deema jechuudha. Kanaafuu waliigalaa deebiin isaa nama ta'a jechuudha. Gaaffii dhumaa gaafanne ammoo beekumsa waliigalaati. Innis intala Oromooti. Gabrummaattiidha kan isheen gurguramte. Ilma mootii Jarmanidha kan ishee bitate. Maqaan ishee eenyudha jenneetudha kan nuti gaafanne. Maqaan ishee Ganamaa egaa Birillee gaafa ta'u ilmi mootichaa kun ammoo Mahibubaa jedheetudha kan inni moggaasee fi Mahibubaa jechuun ammoo afaan isaaniitiin jaalallee koo jechuutti akka hiikamudha jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya gaaffiin keenya ammas barnootaa torbee kana fakkaata ture. Yeroo gaarii nu waliin qabattanii fulfaadhaa jechaa torbee qophii birootiin aga walitti deebinutti nama torbanii nu haa taasisu nagaan tura.